Boodaas numa deemtu. Namoonni gartee ijoollummaan gartee Islaamaa tan amantii Islaamaa qabdu tuni yoo laaltee, maasha Allah, hundi isaanii ni salaatan, ni soommanan. Garuutu khayrii hunda dalagan, bakka masjida ijaaruu harkan gargaarsa keessaa qaban, miskiina gargaaruu keessaa harka qaban, waa hunda dalaguu keessatti harka qaba jarri kun yoo agarte jechuudha. Wanni hedduu nama ajaa'ibsiisu maali yoo jenne, jara kanarraa wallaahi dhugaa yoo dubbanne waan ajaa'ibaati. Suni maali? Beeytuu laata wanni nama ajaa'ibsiisu? Arraba isaaniiti. Waan diinirraa yoo gaafatte, hojii diin isaaniirraa akka itti salaatu, sunnaan meeqaa yoo jettee gaafatte, maaltu wudu'a balleeysaa, arkaanni salaataa meeqaa, arkaanni gartee waajibaata salaataarraa yoo gaafatte, waan kana hundarraa yoo gaafatte, hedduun kan beeyneetu jira. Akkasumaa wajjiin arraba isaa kana qabachuu hin danda'u. Nama gartee hamtuurraa nama dhorkee khayri nama ajaju tokko yoo arkee, arrabaan jala dhaabbatan. Du'a ibaadallah, min maqaasidi shari'a, shari'aan Islaamaa tuni wanni isiin dhufteen maali? Shari'aan Islaamaa tuni mee bareedina isii kana laali. Shari'aan Islaamaa hedduu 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 takka bareeddi. Bareedina shari'aa Islaamaatirraa, amantiin Islaamaa bareedduu amantii gaarii tahuu isiirraa wanni nama agarsiisu, tahdhiibul akhlaaq wassuluuk. Amala bareedaa namni akka qabatu nama barsiifti. Amala fi abbaan akka amala fi sirreeffatu. Amala bareedaa qabaattee akka jala deemtu. Amantiin Islaamaa tanaaf dhufte. Suluuka qabaachuu, namni Islaamaa arraba isaa namarraa akka qabatu, amala bareedaa qabatee akka deemu jechuudha. Takka namni nagaya namarraa nagaya ba'u, wal tuquu dhabu. Wa nashri al-mahabba, jaalala jidduu namaa facaasuu dhufte amantiin Islaamaa. Namni akka wal xiqqeessuuf hin dhufne, akka wal arrabsuuf hin dhufne, akka wal aybeessuuf miti. Jaalalti jidduu namaatti akka facaatu, akka namni bakka jirutti wal jaalatu dhufte amantiin Islaamaa jechuudha. Wal mawaddata bayna afraadi al-ummati al-muslima. Hawaasni Muslimaa akka jirutti, bakka jirutti jaalala walii qoodee, jaalala walii kannee, hamtuu ifii walirraa qabatee akka hawaasni wal jaalatuuf dhufte. Tun amantii Islaamaati. Amantiin Islaamaa tana qabdi. Waan jaalala fidu akka hojjetu namni jechuudha. Waan jibbansa fidurraa akka namni fagaatuuf dhufte amantiin Islaamaa jechuudha. Walaakin hunaaka aafaatun, du'a kan amantiin Islaamaa bareedduun tun karaa kanarra nama keeysee akka namni galtee Rabbii jecha wal jaalatu, akka namni amala gaarii wajji jiraatu kan amantiin gootee jirtu, namoonni tokko tokko du'a dhiiraa fi dubartii irraayis ni jira aafaata. Ummata akkamtu jira? Warra gartee hawaasa keessatti arrabuma isaanii, umrii isaanii keessatti namuma arrabsuu, namuma xiqqeessuu kanarra guddatee waan kanarra kan jiru jechuudha. Hawaasa akkanaatu jira jechuudha. Arrabuma isaaniif irraa hin dandeessu. Abbaan ilmoo arrabsa. Ilmoon haadha abbaa arrabsiti. Obboleeyyan wal arrabsiti. Guddina mana keessatti dhiiraa fi dubartii wal arrabsan. Wooma xiqqishoo keessatti aafaata arraba isaanii dheerina ajaa'iba goota. Arrabni isaanii haalaan warra dheeraatu jira jechuudha. Nama yoo arrabse malee warra hafuura hin baafanneetu jira. Yoo gartee nama arrabse malee, yoo nama xiqqeesse malee, warra gartee hafuura hin baafanneetu jira boo. Waan ati dubbattu si ajaa'ibsiisan bareedduun. Akkasuma silaa diin qaba jettus arraba isaaf irraa hin dandeessu. Yaa subhaanallah. Bar dubbii waa diin qabaachuu fi waa sheekummaa jala hin jirtu. Arrabuma isaanii warra ofirraa hin dandeenye jira. Namuma kana gartee nama arrabsuu fi nama xiqqeessuu kanuma kan qaban jechuudha. Tilka laafaatu sababu asbaab walli'aan. Nama arrabsuu fi nama abaaruu hojiin isaanii kan taate jechuudha. Khislatu laa taliiqu bil mu'min. Waan mu'mina irraan eegamne, amala fokkotaa jechuudha. Mu'mina irraa laa taliiqu bil mu'mini haqqan. Hojiin tun mu'mina irraan eegamtu. Hojiin isaan jaan kun. ولهذا يقول صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbi akki jedhu, tanaaf jecha ليس المؤمن بالطعان ولا باللعان ولا بالفاحش ولا البذيء. رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mu'minni nama nama wawwaraanuu miti. Nama nama diddiru. Nama jala deddeemee jechuudha. Kan nama wawwaraanu. Kan nama xixiqqeessu. Kanaami jechuudha mu'minni. Walaa billi'aani ka nama abaaruu miti. Mu'mina irraa waan akkanaa hin agartu. Dhiiraas tahee dubartiis tahee nama arrabsuun, nama xiqqeessuun hojii mu'minaatii miti. Hin qabu mu'minni waan akkanaa. Namaas hin abaaru, namaas hin xiqqeessu, gartee namaas hin wawwaraanu, bifti tun bifa mu'minaatii miti. Walaa bilfaahish kan arrabni isaa waan fafakkottuu haasawu. Nama arrabsuun, nama xiqqeessuun waan hin taane kan haasawu miti jechuudha. Isin galtee duuba namni mu'minaa tokko fayaa ayyuhal muslim, yaa nama muslimaa jechuudha. Wanni sirraa eegamu maali? Ihris alaa tahdiibi lisaanik. Arraba kee tolfachuudhaaf karoora suluuka gartee haala jiruu teetii sirreessuudhaaf tattaaffii godhi. Amalli kuni tokko kan uumamaan Rabbi namaa kennu jira, tokko kan gartee hojiidhaan harkatanii jira jechuudha. Hojiidhaan amala kee sirreessi. Hamtuu tee namarraa qabachuudhaan nama arrabsuu dhiisuudhaan jechuudha. Tanaaf watahsiini alfaadhak hoggaa dubbattus hamtuun si afaan hin bahin. Kana sirreessi. Khixaaba al-aakhariin hoggaa namaa wajji haasoytu, hoggaa gartee nama gorsitu, hoggaa namaa waa jettu hamtuun si afaan hin bahin. Ijtanibil alfaadh al-qabiiha, jecha fofokkotaa jecha hamaarraa fagaadhu jechuudha. Jechi fofokkotaa fi qoosaan nama yaamuurraa fagaadhu. Tanaaf Rabbal aalamiinaan nama mu'mintootaa irraa dhorkee akki jedhu. وقل لعبادي يقول التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا. رب العالمين أنا كجو جين يا رجماغ يا محمد صلى الله عليه وسلم قبروتن كي يخنان جتش غارين إسنا فاني هابو جتش غاري برئيسا جتش غاري دبدا إسني قلت مالف جنان إن الشيطان يوهمتون سيفاني باتي yoo jecha akka malee barreessite nama jalatti hamtuu yoo dubbatte yanzaghu baynahum xilaatummaa wal jibbansa fida shayxaanni wal jibbansa fida akka namni wal jibbu akka namni iddaan fagaatu qalbii namaa adda fageessaa deema jechuudha. Hojii shayxaanaati kun. Yeroo ati nama tokko kaatee tuytu, arrabaan tuytu, koominitii jala barreessitee arrabsitu, nama sanitti maaltu dhagayama jechuudha. Jibbansaa dhagayama. Hawaasni adda fagaachaa deema. Maaliif? Inna shayxaana shayxaani durirraa eegalee gaafa gartee Aadamiif siif yaa ilma namaa kabajaa Rabbi si godhee gaafa malaayikaan sii sujuudde ilma namaa Aadamiif sujuude alayhi salaam. Malaayikaan gaafa sujuuddee fi shayxaanni sujuudu dide san Rabbiin kabajaa guddoo si godhe irraa shayxaanni guyyaa san irraa eegalee xilaata kee ta'uu beekeef irraa eegi jechuudha. Aduwwii keeti shayxaanni. Amantii tee balleessuudhaaf akka ati ibidda wajji seentu xilaati kee ka dirree ba'ee jiru jechuudha. Waan kana ofirraa eeguun barbaachisa. Maaliif? Tanaaf Rabbiin akki jee waquuluu linnaasi husnaa. Ilma namaatiif ilma namaatiin jecha gaarii ja'anii. Mee maaliif dadhabde? Yoo waa'ee warra kubbaa taphatu maatii isaa guututti beeyta. Warra musalsalaa kana waan inni qabuu fi waan inni ta'e guutu beeyta. Yoo as deebite warra filmii dalagu, warra diraamaa, warra wallisu waa hunda beeyta. Amantii teetirraa waan takka hin beeytu. Amantii Islaamaa irraa yoo si gaafatan hin beeytu. Akkatti uduwattu hin beeytu. Akkatti janaabdaa dhiqattu hin beeytu. Waan gootu hin beeytu. Akkanaa wajjiin namni Islaamaa tokko sirraa nagaya hin ba'u. Arrabaati nama arrabsitu. Yaa subhaanallah. Waan diin kana akka nama beekuu seente nama xixiqqeessa. Ka sheekaa tokko as ba'ee yoo wanni kun haraami yookaan wanni kun hin bakka jee ati wanni kun akkamitti jaa jetteeti lolta. Taa'i abbaa kiyya dubbiirraa. Waquulu linnaasi husnaa. Jechi gaarii namaa barreessi. Jecha gaarii si afaanii haa ba'u. Yoo nagayaan gartee jiraachuu feete jechuudha. Yoo addunyaa irrattis nagaya ba'uu feete. Akhiratti illee nagaya ba'uu yoo feete jechuudha. Inna nusuus alkitaabi wa sunnaan Quraanni Rabbii kaati itti amantu san qaliilan itti amanu. Sunnaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta nuti itti amannee jala deemnu dallat ala tahriimi sibaab wal li'aan. Wal arrabsuu fi wal abaaruu haraam gootee jirti. Wal arrabsuu fi wal abaaruu haraami shari'aa Islaamaa keessatti. Warattabat alayhi aathaarun sayyi'a bifa fokkottuu chirra jira. Nama abaaruu fi nama xiqqeessuurra uquubaa dilii qixaaxa guddaadha qabdi jechuudha. Qaala jalla waalaa Rabbiin akkini jedhu haa. والذين يؤذون المؤمنين. يا سلام، warri nama mu'minaa miidhan kan itti roorrisan arraba isaaniitiin community barreessaniin. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات. Dhiirti irraa nagayaan baatu, dubartiin irraa nagayaan baatu, dubartii adaa godhan, mu'mina dhiiraa adaa godhan, arraba isaaniitiin, harka isaaniitiin, iyyaan taqqasan, wooma takkaan irraa nagayaan baatu. Du'a warri nama mu'minaa kana adaan godhu, mu'mina dhiiraatii fi dubartiitiis, harka isaaniitiin, arraba isaaniitiin, بغير ما اكتسبوا, waan isaan hin carraaqatiniin, hin hojjetiniin, dilii malee, akkanumatti yakka malee lafaa kaaniituma. Yaa Allah, فقد احتملوا, dhugumatti jarri kun baatanii jiran, بهتانا, kijiba guddoo, وإثما مبينا, dilii gurguddoo baatanii guyyaa qiyaama jechuudha. Laaftuun sayin, abbaa kiyya, laaftuun sayin nama arrabsuun kee kun, nama xiqqeessuun kee kun. يقول صلى الله عليه وسلم كيو: لا تلاعنوا, wal hin abaarinaa, بلعنة الله, abaarsa rabbiitiin, ولا بغضب الله, dallansuu rabbiitiinis, ibidda rabbiitiinis jechuudha. Irraa fagaadhaa. Du'a rasuulli odeessee صلى الله عليه وسلم: أن الساب للمسلم, arrabsuun, namni muslima tokko arrabsu, قد ارتكب إثما عظيما, dilii guddoo baate jechuudha. قال صلى الله عليه وسلم كجي: سباب المسلم, nama muslimaa arrabsuun, فسوق, faasiqummaa ni beeyta waan isiin taate. Fusuuqatti nama geessiti. Nama faasiqa nama gooti jechuudha. وقتاله, isaan loluun, kufritti nama geessiti. Nama muslimaa kana laaftuun seen akkuma feete jala barreessitee, suuraa isaa gad deebiftee, feetu ol deebiftee, feetu jala barreessitee, arrabsitee, xiqqeessitee, kuni maali? Laa, dubbiin jabdu baaqiyya. Diimaa keetiifadhu. Arraba kee kana qabadhu namarraa. Sa'ifiifuu TikTok irraahuu uffata hijaaba uffadhu yoo siin jaan hin hayyamtu. Arraba kee qabachumaa dadhabde. Arraba kee qabachumaa dadhabde. Amantii teetu hojiidhaan geggeeffachaa jirtu, yoo arraba qabadhu jaan namarraa hin danda'an gariin. Du'a Rasuulli صلى الله عليه وسلم hedduu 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 takka akkuma rabbiin dhoorketti dhoorke nama abaarurra. Maal jee? أن لعن المسلم, abaaruun, كقتله, akka nama isa jeeseeti. Akka nama isa jeesee godhe jechuudha. Maaliif? فقال صلى الله عليه وسلم: لعن المسلم كقتله. مسلم abaaruun akka waan isa jeesee hin barbaachise. Tanaaf Rasuulli صلى الله عليه وسلم kije: أن اللعنة إذا صدرت من إنسان, abaarsi hoggaa sirraa baate, nama tokko hoggaati abaarte, تصعد للسماء, gara samii ol baati, فتغلق, ulaan itti cufamti, ulaan samiidhaa jechuudha, دون أبواب السماء, فتهبط إلى الأرض, dachi gad deebiti nama tokko hoggaati abaarte, فتغلق دون أبواب الأرض, ulaan dachi itti cufamti, فتأخذ يمينا ويسارا, gamana gamana deemti, bitaa mirga jechuudha. فإن وجدت ملجأ, yoo bakka itti gortu qabaatte ni gorti, وإلا, yoo bakka dhabde, رجعت على من لعن, على من, nama gartee nama abaare san irratti deebiti, فإن لم يكن, nama gartee abaaran san irratti buuti, فإن لم يكن أهلا لها, namni abaarame suni nama haqa godhatu yoon taane, رجعت على قائلها, nama isiisan afaanii baasee namaan abaare irratti deebiti. Tanaaf Rasuulli صلى الله عليه وسلم odeysee warra wal arrabsurraa: فقال: المتسابان ما قال فعلى البادئ منهما. Warri wal arrabsu sun wanni isaan lachuu ja'anirraa dubbiin ka dura jeesan irratti deebitiya, ما لم يعتد المظلوم, namni miidhame sun waan daangaan dabriniif. أيها المسلم, nama muslimaa dhiiraas ta'e dubartiis ta'e, فاحذر, irraa ifeegi nama arrabsuurra, في كل الأحوال. فاحذر السباب في كل الأحوال, nama arrabsuurraa haala hundarrattuu fagaadhu jechuudha. واتق, ofirraa قدر الاستطاعة, hamma dandeessutti iftiisi. Harkaan naman arrabsin, jechaan naman tuqin. وحاول أن تروض نفسك, lubbuu tee leenjisuu godhi. Leenjisi lubbuu tee. Yeroo nama arrabsiyettus dhoorki. Taa'i jiin, dubbiin akkanaa miti. Naman arrabsin jiin, naman xiqqeessin jiin, hamtuu namatti yaadin jiin, lubbuu tee tana leenjisi jechuudha. عن الترفع, namni kan nama arrabsu, kan nama xiqqeessu, hoggaa sadarkaa isaa if ol fuudhe. Ifi namaa olitti hoggaa if laale jechuudha namni. Namni hoggaa san bar nama arrabsa. Hoggaa san bar nama abaara. Hoggaa gartee gaararra dhaabbatee. If jalatti nama gallaaluu eegale jechuudha. Tanaaf irraa if eegi abbaa kiyya. Arraba kee kana leenjisi. Harka kee leenjisi. Arraba kee khayrii irratti leenjisi. Maaliif leenjisi? Wa ammaa man khaafa maqaama rabbih wa naha an-nafsa anil hawaa fa inna al-jannata hiya al-ma'wa. Leenjisi. Fuulduree Rabbii niin du'aa duuti kiyya naftu. Simaa balu malee Rabbi na dubbisa. Fuula Rabbii dura dhaquun kiyya hin oolamu. Namtichi je'ee lubbuu isaa tana leenjisee waan isiin feeturraa dhoorkee waan Rabbiin fedhurra leenjisee khayrii dalaysiise fa innal jannata hiya al-ma'wa. Cancalatatti buti lubbuu tee. Warra jannataa taate. Yoonii fi waan Rabbiin fedhu jala deemte. Lubbuu teenya leenjisuu nurraa barbaachisa jechuudha. Tayyib. Fa'a'zamu sibaab irra guddoon nama arrabaa wa sharrihi kan ittiin badaadha sabbullaahi jalla jalaalu Rabbii ol ta'e arrabsuudha yaa subhaanallah aw sabbi nabiyyihi sallallahu alaihi wasallam yookaan rasuula Rabbii arrabsuudha aw sabbi diinii yookaan diin isaa arrabsuudha diin Rabbii yaa subhaanallah ittiin guddoon arrabaa Rabbal aalamiina arrabsuudha akka Rabbiin ilmoo qaba jechuudha. Akka Rabbiin gartee hee abalu ilma Rabbiiti jechuudha. Sii galtee? Yookaa Rabbummaanuu Rabbiin gartee waa ja'anii arrabsuudha jechuudha. Yookaa Rasuula arrabsuudha sallallahu alaihi wasallam. Yookaa diin isaa tuquudha. Arrabni ittiin guddaan dilitti sirtiin gararreedha guddaadha kana jechuudha. Ka nama kafarsiisu. Namni Rabbi arrabse ni kafra. Ka Rasuula arrabsees akkasuma. Ka diin isaa Rabbii arrabsees akkasuma jechuudha. Qul abillaahi wa birasuulihi wa aayaatihi kuntum tastahzi'uun laa ta'tadiruu qad kafartum ba'da iimaanikum. Qishnaan diini godhuun hin taatu. Rabbi qishnaa godhuun nama kafarsiifti. Rasuula qishnaa godhuun nama kafarsiifti. Amantii Islaamaa waa'ee diinirraa salaata haa ta'u, soommana haa ta'u, waa'uma fedhe diinitti hijaaba haa ta'u qishnaa godhuun nama kafarsiifti. Ittiin guddoon kana jechuudha. Fadhaaka min a'zami dhunuubi wa akbarihaa. Dilii irraa ittiin guddoo gararreen. Idaa sabba Allaha wa rasuulah laa yasduru min qalbiin bihi iimaan. Qalbiin iimaanni keessa jiru Rabbiin arrabsitu. Rasuulan arrabsitu. Kitaaba Rabbiin arrabsitu. Waa'ee diinirraa hin arrabsitu jechuudha. Falaa yasubbu Allaha mu'min yakhaafu Allah. Mu'minni Rabbi sodaatu Rabbiin arrabsu. Mu'minni Rabbi sodaatu jechuudha. Wayattaqii ka Rabbi sodaatee firraa eegu hin tuqu, afaanii hin bahu. Wayu'minu bi'annahu Rabbu kulli shay'in wa khaaliqih. Rabbiin Rabbii waa hunda uume, ka waa hunda harkaa qabu ta'uu waan beekuuf jecha jechuudha. Walaqad qaala ulamaa'iin akki jedhan, inna sabba Allaahi wa rasuulihi namni gartee Rabbii fi Rasuula arrabsuun amantii Islaamaa takka tuquun arrabsuun riddatun anil Islaam. Amantii Islaamaa irraa hudduu duuba deebi'uudha. Khalaas kufrummatti deebi'a jechuudha. Namni Rabbi arrabse, ka Rasuula arrabse, kan amantii Islaamaa arrabse kuni diina irraa deebi'a. Maaliif akkuma Rabbiin jedhe. Waqaala ba'adum gariin akki jedhan itti dhufna. Laa tuqbalu tawbatu saabbillaahi wa rasuulih. Nama Rabbii fi Rasuula arrabse tawbaan isaa hin qeebalamtu. Fa innahu irtakaba ithman wa jurman aziimaa baatee jira jechuudha. Maaliif jennaan qul abillaahi Rabbiin gaafa ummanni kaan gartee qishnaa godhan bar sheekkanuma qishnaa godhanii. Ati imma laaftuu seeteeti ummatuma areeda magarsee deemu kana. Gaafa tokko gaafa Tabuuk irraa gartee Rasuulli faan sallallahu alaihi wasallam deebi'an qishnaa godhan ummanni tokko tattaa'anii. Eenyu qishnaa godhani beektaa? Sheekkan. Kanuma qishnaa godhan. Ta'anii ummatuma Rabbitti amane kana sahaabootarraa kana qishnaa godhan jechuun. Kun jarri hoggaa lolaa huddu duuba deema, nyaataaf akka biraa, maal maal je'aniituma qishnaa godhan. Duuba Rabbiin aayata buusee akki je'een, jara saniin akki jettuun yaa ergamaa kiyya je'een. Qul abillaah aboo jara kiyya isin, yaa jarana isin, hi Rabbii ol tahettii fi hi wa rasuulihii ergaa Rabbiititti hi Maali? Rabbii fi Rasuulaa fi warra isatti amanetti kuntum tastahzi'uun qishnaa gootanii? Akkuma namni har'a hijaaba qishnaa gooti bar. Yaa subhaanallah. Yoo TikTok irra kana uffata kee uffadhu jedhan qishnaa gooti. Dimokiraasiidha jetti. Ha? Sii galtee? Diini qishnaa godhan. Salaata qishnaa godhan. Soommana qishnaa godhan. Yaa subhaanallah. Du'a Rabbiin akki jee kuntum tastahzi'uun aboo jarana Rabbi qishnaa gootanii. Ergamaa Rabbii qishnaa gootanii. Diin Rabbii qishnaa gootanii laa ta'tadiruu dhibdee hin barbaaddatina. Dhiifama nuu godhi jettanii hin barbaadina waan akkana. Qad kafartum ba'da iimaanikum. Eega Rabbitti amantanii kafartanii jechi nama kafarsiisa jechuudha. If eeggadhu baaqiyya. Sii galtee diin tuttuquun, nama diiniin deemu tuttuquun dubbii jabduudha baaqiyya. If eeggadhu. Haaya. Ayyuhal muslim. Yaa nama muslimaa. Du'a masabbatullaahiin arraba gartee rasuula rabbii arrabsuun, rabbii arrabsuun laa taliiqu bimuslim. Nama muslimaa irraan eegamu. Sun irraan eegamu muslimarraa. Idil mu'minu yuhibbu Allah. Namni mu'minaa rabbi jaalata. Du'ee rabbii wal harkuudha hawwa. Rabbii isaa jaalata. Rasuula rabbii jaalata. Sallallahu alaihi wasallam. ويحب أنبياءه، أنبياء ربي جالت، وملائكته، ملائكة جالت. فالساب لرسول الله، نمني رسول ربي الربس، والطائن في رسوله ووران خطتك دين ساغيست هاتو، أمل ساغيست هاتو، هذا من ساهاتو، وانت غيست ورصابة غيست اللي هاتو، هي رسولتك جتو وري غرتي وري خنا خون ور شريان سانيتيس، هي warra gartee imaanni dhabanii qalbii isaanii imaanan qabdu, wanni gartee rabbi guddisuun isaan keessa hin jirtu, rasuula guddisuun isaan bira hin jirtu, wanni shari'aa islaamaa guututti isaan bira hin jirtu jechuudha. Nama kana malee namni kaan rabbii fi rasuulan tuqu, namni rabbii fi rasuula tuqee murtaddiidha ta'a jechuu, diina irraa deebi'a. Tanaaf arraba fi eeggachuun barbaachisaadha. Wamin آية ثم من آدم سباب بعد ذلك eegartee rabbii fi rasuula arrabsuu booda arrabni guddaan kan ittiin badaadha haadha abbaa arrabsuudha. Haadha abbaa fi arrabsuudha. Maaliif wa ummak, haadha tee abbaa kee arrabsuudha. Sawaa la'anatuhumaa, isaan dirree baatee mubaasharatan aw kunt, yaani dirree baatee haadha abbaa kee abaaruu haa ta'u, arrabsuu haa ta'u, haadha abbaa arrabsuu dirree ba'uu baattus jechuudha. Tanaaf maal jechuudha gaa akkana jechuun. Faqad qaala sallallahu alaihi wasallam, ergamaa rabbii kan jedhe dhaggeeffadhu. Inna min akbari al-kabaa'ir, ittiin guddoo diliitirraa, la'ana ar-rajul waalidayhi, dhiiraas ta'e dubartiis ta'e haadha abbaa abaaru, haadha abbaa walii arrabsu, haadha abbaa abaaru. Qaala yaa rasuulallah, wa hal yal'anu ar-rajulu abawayhi, gurbaan dhiirti dubartiin haadha abbaa ni abaarti jaanii gaafitti dhiyeessan. Qaal na'am jeen. Keef jaanii gaafatan gaa akkami? Qaala yasubbu aba ar-rajul fayasubbu abaa. Nama tokko lafaa kaateeti abbaa isaa abaarta. Abbaa nama tokkoo jechuudha. Abbaa namaa haadha namaa abaarta jechuudha. Yeroo kana keessatti wayasubbu umma fayasubbu umma. Haadha namaa arrabsita kaatee. Hin jiru ummaan tana dhiiraas ta'e dubartiis ta'e yeroo wal lolan, yeroo walitti aaran, haadha tee akkana ta'i, ilma haadha akkana, ilma abbaa akkana hin jaani, warra abaaruu jira bar afaanuu nama hin jiru. Si galtee kun haadha kanaati jechuudha. Dubbiin laaftuun sayin abbaatu bar ilmoodhaan jaa'u tana siin hin jiru. Ilma maarree, ilma haadha akkana, ilma abbaa akkana keessaafuu wanni kun hedduudha guddate. Arrabni kun karaa gartee naannoo Hararfaa keessatti, Harargee bahaa keessattii fi lixaa haa ta'u ni guddata, ni baay'ata. Hedduu jechuun kaan hin beeku. Abaarsi kun haadha walii arrabsuu, abbaa walii arrabsuu waan kana jechuudha. Wanni kuni laaftutti fudhata namni. Amma kaatee wal lolti. Dhiira takkaa fi dubartii takkaa wal lola. Yeroo wal lolan keessatti haadha tanaa arrabsiti. Ilma haadha maarree mana nana jetti. Inni haadha tanaatis abbaa waliitis jechuudha. Ittiin guddoo diliiti wanti tun. Hoggaa wal arrabsan keessaafuu dubartii jidduutti wanni kun hedduudha argama jechuudha. Dubartii keessatti wanni kun hedduudha argama. Arrabni kun jechuudha. Haadha walii arrabsu, abbaa walii arrabsu. Ittiin dilii gurguddoo irraa. Itti yaaddee abbaa kiyya. Yaa nama salaattu kasoomantu. Haadha abbaa walii arrabsuun dilii gurguddoo jechuudha. Fahdaru an takuuna sababan fi idaa abawayk. Nama sababaa isaatiin haadha abbaan isaa miidhamu hin ta'in. Nama sababaa isaatiin haadha abbaa isaa miidhamu hin ta'in jechuudha. Si galtee nama sababaa isaatiin haadha abbaan isaa arrabsamu. Yaa Allah, haati tee barsi. Haadha jechuun waa ta'a arrabsanii mi bara. Bara haati tee naftu bara hoggaa walitti mee haadha tee akkamitti arrabsita? Haati tee tuni ji'a 9 guutuu ulfa garasiin deemtee eegasidee si boodatti udaanii fincaan sirraa haayitee. Qaaxiraa sirra bultee, ati haa nyaattuuf agabdee, ati haa raftuuf qaaxiraa bultee, yoo ati dhukkubsatte qaaxiraa sirra booyaa bulti. Nyaata si nyaachiftee ifii agabdi. Yaa Allah! Udaani fincaan irra ati kana yaaftu kana waan takka itti hin dhagahamu. Haadha jechuun wallaahi hin argamtu. Kana haadha akkana kabajaa qabdu tana. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا خربين جو كنا وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. خربين إيغا إباداتي إيغا توحيداتي إيغا غرتي قالي ربي قوتي قالي هذا أبا جي ربين اتياجي جوخنا هذا خبجمتو قالي تنا هذا ولي الرب سيجو نمني أبانو أبان كن ولا فنسين guyyaa kana waan ati nyaattu dalaguudhaaf olii gad dhaabbachaa oola, riskii barbaada. Yoo namni si tuqe itti himatta, hamtuu sirraa deebisa. Yaa Allah, sirraa dhoorka, ifis si qaba. Jaalalaan akkami si jaalata abbaan kee, haati tee akkami si jaalatti? Mee jarri kun arraba akkani godhata? Haadha walii arrabsuun akkami? Haati tee kabajamtuun jaalatamtuun ta jirtu, Rabbiin umrii isii khayrii keessatti haa dheeressu. Warri haadha abbaan jiran umrii isaanii khayrii keessatti Rabbi isiniif haa dheeressu. Kan gartee kadu'e immoo Rabbi jannata haa kennuuf. Kan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam sahaabtichi tokko dhufee gaafate. Eenyu namni tolatti oolu jennaan, ummaka jeen. Eegasii yoo jennaan, ummaka jeen. Eegasii yoo jennaan, ummaka jeen. Taraa sadii guutu haadha teeti jeen. Namni nan tolatti oolu jennaan eenyu? Ka duraa kanii saahib tolatti oolu haadha teeti. Haadha teeti. Haadha teeti. Afuraffaa irratti abbaa keeti jeen. Haati sadarkaa isiin caaltuun gartee sadarkaa guddaa qabdi jechuudha. Tana haadha walii arrabsan. Yaa Allah! Nama ajaa'ibaatii jira. Nama ajaa'ibaatii jira. Si galtee nama haadha namaa arrabsu. Kan abbaa namaa arrabsu hoggaa aare. Mii abbaan namaa kabaja qaba. Haati namaa kabaja qabdi. Arrabni ni eegama? Hin eegamu. Fahdar, sababaa teetiin haateen tuqamin. Sababaa keetiin abbaan keen arrabsamin. Abbaa namaan tuqin. Haadha namaan tuqin. Arraba keetiifadhu. Bar arrabumaa akka waan gartee dur gaafa ati dhalattu si beekaniiti. Yaa ilmoo tikaalaa, yaa ilmoo akkasii, yaa maarree akkasii. Saboo bar dubartiin gariin faan keessaafuu. Arrabni isii kun dheerinaa fi arrabni isiin nama arrabsitu. Yaa subhaanallah. Bar diqaalaa akka ilmoo maarreedhaa, ilmoo akkasii akka waan hoggaa si arrabsite kanatti gartee, yaa subhaanallah. Aboo waan akkanaarraa if eeggadhu. Du'a Rasuulli sallallahu alaihi wasallam, yaa Allah, nu fageeyse, nu dhoorke min an nasubba dahar, amataas amata fokkotaa itti amata arrabsuurra. Baran arrabsin aboo, amanni baranaanuma hammaate jedhanii amata arrabsuurra nu dhoorke. Amata hammaate, nama hammaate malee amanni hammaate hin jiru. Ilma namaatii hammaate. Amata arrabsuun, bara arrabsuun, gannaa arrabsuurraa nu dhoorke. Faqaal فإن الدهر مخلوق لله, uumaa Rabbiiti. Amata arrabsin. Aboo amata abaar, amata baranaa fokkotaa, amata akkanaa takkaan agarre maal jaaniin magariin. Kunis dhoorkaadha. Maaliif? في حديث يقول الله ربي كجا حديث قدسي keessatti يؤذيني ابن آدم, ilmi Aadam kun natti roorrisa, azaana godha. Maaliin azaana Rabbi godha? يسب الدهر, amata arrabsa. Amata akkanaanuma agarre jaabar. Amata hin jirumma aboo, amata akkanaan agarre. Barana amata akkanaa ka dubartiin TikTok marra baatee achirra jirtu. Dubartiin jallate malee amantataa jallate, amantiin hin jijjiiramne, amannilleen sanuma. Namaa jijjiirame malee ha jijjiirame amataami jechuudha. Maaliif? وأنا الدهر je Rabbiin, ana amata, amanni ana. Maaliif? Halkanii guyyaa ka jijjiiru ana, ilmi namaa yeroo bara arrabsu kana ana azaa godhu jira je, irraa if eeggadhu jechuudha. Waan tuyxu jecha keetiin if eegi jechuudha. ونهانا عن سب الريح, qilleensa arrabsuu irraa illee nu dhoorke. صلى الله عليه وسلم لا تسبوا الريح, qilleensan arrabsinaa. فإذا رأى أحدكم ما يكره, yoo waan jibbu harkallee qilleensa sun keessatti, فليقل haa ja'u اللهم إني أسألك خير هذه الريح وخير ما فيها. Yaa Rabbi, qilleensa bubbisu kana khayrii isiitiin si kadhadha. Hamtuu isii keessa jirtu yaa Rabbi narraa qabi. Khayrii isii keessa jirtu yaa Rabbi naa kanni. وخير ما أمرت به, waa khayrii waan isiin itti ajajamte nuuf kanni. Wa a'uudhu bika sittiin maganfadha. Min sharri hamtuu qilleensa kanarraa sin maganfadha. Wa sharri maa fiihaa wa sharri maa umirat bih. Hamtuu qilleensa kana keessa jiruu fi tan isiin itti ajajamtarraa isin maganfadha jechuudha qabda malee qilleensa arrabsuun isin ta'u. Ife gartee bubbee bubbiftu dhugaa garti qilleensa hin arrabsin. Ife eeggadhu nama muslimaa. Wanahaana akkasuma nu dhoorke jechuun Rabbiin eenyurraa si dhoorke ni beekta yaa subhaanallah. Dubbii tanatti ilaaltee mushrika nama gartee amantii ta'e hin qabne arrabsuurraa nu dhoorke. Rabbal aalamiinaan nama amantii ta'e hin qabne. Waaqeffataa haa ta'u, kiristaana haa ta'u, yahudaa haa ta'u, nama islaama hin ta'inis. Islaama qofa sitti hin fakkaatin. Nama islaama hin ta'inis arrabsuurraa dhoorke Rabbiin. Mee waan ajaa'iba gartee adaba diin kanaa gartee naamusa amantiin islaamaa qabdu gartee ati islaama qofa arrabsuu osoo hin taane nama waaqeffataa fi kiristaanas haa ta'u yahudaas haa ta'u arrabsuurraa nu dhoorkite amantiin. Rabbal aalamiinaan akkini jedhu ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. Kaatee warra kiristaanaa tokko yoo ati arrabsite inni maal dalaga? Rabbi arrabsa. Nabi Muhammad arrabsa sallallahu alaihi wasallam. Quraanuma ati qabdu kana arrabsa. Amantii tana arrabsa. Daangaa dabre jechuudha. Keessa daangaa kutee maaliif bighayri ilm hin beeku inni waan amantiin taate. Waan Rabbiin beeku Rabbiin te hin beeku duraanuu osoo beeke Rabbiin ilmoo qaban jiru. Siitu kan inni Rabbi arrabsu gooyse jechuudha. Amantii namaa tuttuuteeti jarri akka Rabbi arrabsu wallaalaan akka amantii ta'e arrabsu akka rasuula isaan arrabsan sii godhe. Nuti amala bareedaan diinitti yaamutti ajajamne malee nama amantii namaa tokkollee arrabsutti hin ajajamne. Irraa dhorkite amantiin Islaamaa. Namni Islaamaa amala bareedaa qabaachuu qaba. ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله maali. Warra Rabbii achitti waa yaammatu ka Iisaan ilma Rabbiiti jedhu. Sallallahu alaihi wasallam. Si galtee warra gartee Yahudaa haa ta'u waaqeffataa haa ta'u warra shirkii Rabbii gaditti waa sharraku yookaan mushrika haa ta'u warra qabrii gabbaru haa ta'u warra waan kana gabbaru haa ta'u as deebi'ee diinka arrabsuu jira bara hin arrabsinaa jette amantiin Islaamaa. ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. Si galtee ati xiqqishoo jecha tokko yoo tuuyte inni daangaa dabree Rabbi arrabsee Rasuula arrabsee Quraanatti qabdu arrabsee nama Islaamaallee arrabsee daangaa baa jechuudha. Kanaaf amantii nama biraattis hin tuqin. Nama Rabbi achi waa gabbaru diinitti yaami amala bareedaadhaan hin arrabsin. Gara diinitti gorsi. Inni wal ati Rabbii si qajeelche alhamdulillah jee. Rabbiin footoo gabbaruu irraa si qajeelche. Toohida akka qabaattu si godhe. Rabbal aalamiinaan قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وان كان كبيت ربين سبرسيس ربين كتوكوته ilmoon qabu jaartiin qabu hin dhalatus eegartee ni dhalataa Rabbiin hin dhalatu. Kana ni beeytaati namni Islaamaa. Rabbiin azali dur jira beeyta. Ilmoo isa kan qabne beeyta. Akka jaartiin qabne beeyta. Si galtee tokko akka ta'ee beeyta. Lama silaa taate wal lolanii. Ilmoo sin qabu, jaartii sin qabu, waan takka hin qabu, inni tokkicha beeyta. Dur ka jiru ni sin du'uu beeyta. Nuti akkasin beeyna jechuudha. Namni barate kun akkasin beekaa bara. Allahu samadiin maali? Namni hundi itti haajama. Makhluuqaatti haajama waan lafarra jiru. Ilma namaati itti haajama. Bineensotaatti haajama. Namni hundinuu haajatti qaba jechuudha. Inni immoo namatti hin haajamu irraa dureessa. Hiriyaa fakkaataan qabu Rabbiin. Fakkiin akka isaa laysa kamithli shay. Fakkaataan akka isaa kan jirre namni muuminaa ni beeyta jechuudha. Rabbiin akka tokko ta'e beeyta. Iisaan akka gabricha Rabbii ta'e beeyta. Garuu jarri kaan ni beekaa? Hin beeku. Waan kana isa barsiisuu yaadi malee arrabsuu yaadin. Warra qabrii gabbaru. إنما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله jaan. Nuti wanni gartee qabrii gabbarruuf Sheekhana Huseenii fi Sheekh Maarree fi kana wanni gabbarruuf akka gartee Rabbitti nu dhiyeessu magantaa jaan kana barbaannaa jaan wallaalaa san godhe. Jara kana yoo arrabsite as deebi'ee Rabbi arrabsee fi kun mushrika jaama jechuudha. Si galtee tanaaf na waaqeffataa arrabsuu fi kiristaana arrabsuu fi nama gartee amantii biraa hunda qabu arrabsuun amantiin Islaamaa irraa si dhoorkite toohida qabaachuu keetiif Rabbiif galatoonfadhu. Alhamdulillah ji. Ka Rabbi qofaaf sujuud. Ka Rabbi qofa gabbartu, ka isa cinaa homaa hin yaammanne. Sheekhana, sheekhii shariif, anbiyaa haa ta'u, malaayikaa haa ta'u kan yaammanne, iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Kuni kannaa Rabbi nuu kanne jechuudha. Alhamdulillaahi jee. Wanahaana an sabbil amwaat. Nama du'e arrabsuu irraa isin dhorkamne nuti. Nama du'e isin arrabsin. Dhume, du'e, deemee jira kara qabriidha. Li'anna fi sabbihim yeroo ammaa ati nama du'e sun arrabsitu. Dhugaa nama diinii hin qabne taha, yookaahu nama azaa nama godhuu ture taha, nookaahu ni beeyta gaa maal jeetiin si hima. Nama du'e arrabsuun ilmaan isaa ka jiru azaa godhuudhaati. Teeysee nama du'e tokko arrabsuun ilmaan isaa hortee nama sanii azaa godhuudha jechuudha. Maaliif nama jiru adaa godhuudha, miidhuudha, nama jirutti roorrisuudha jechuudha. Maaliif walaa yatahaqqaqu biha maslahaa bu'aan hin jirtu. Faayidaan hin jirtu jechuudha. Tanaaf dhoorke Rasuul sallallahu alaihi wasallam laa tasubbul amwaat warra dhumen arrabsinaa warra du'en arrabsinaa faqad afdaw ilaa maa qaddamu kara waan dabarfatanii deemanii jiranii khayrii qabaatanis sharrii qabaatanis gara hojii isaanii deeman isaan. Inna sabbal amwaati namni du'e arrabsuun kuni yu'dil ahyaa nama jiru azaa godha. Si galtee baaqi. Aboo kuni amantii kana du'e akkana nu godhaa ture maarree nu godhaa ture hin arrabsin. Ka kute kute nama du'e du'e jechuudha. Wanahaana ammaas dubbii ajaa'iba sitti ta'u. Rasuulli maas nu dhoorke sallallahu alaihi wasallam. An sabbi ahli al-ma'aasii warra badii dalagu ka zinaa godhu ka farshoo dhugu kana ijoolluma islaamaa haa ta'u fedhu ka biraa haa ta'u maasiyaa warra dalagu jechuun ijoollee islaamaati. Nama islaamaa dongora dalagu. Amma akka amma shamarran keenya yookaa hijaaba malee tiktok irra taa'u yookaa gartee abbaa maarree ka jettanii dubartii qullaa oofu haa ta'u kanuma fedhellee haa ta'u jechuudha. Warra maasiyaa dalagu kana arrabsuu irraa nu dhoorkite shari'aan. Badii nama dalagu hin arrabsin. Fa'inna sabbahum laa yuhaqqiqu shay'an. Warra tiktok irraa dhiichisu kana arrabsuun ijoollee gartee diin irraa fagaatte ati arrabsuun kun bu'aan fidu. Rubbamaa yazdaaduuna xughyaana. Yeroo ati arrabsitu dilii keessa daangaa dabraaya. Namni ati immoo arrabsitu. Ka badii irra jiru kun hin salaatu. Amma fakkeenyaaf nama tokko badii dalaga, zinuma godha. Yeroo hunda dubartii tanaas buuseetuma yookaan dubartummaan takka zinuma goote kana godha. Jara sun ati arrabsuun maal fiddi ni beektaa? Dilii sani jabaate jechuudha. Kana fiddi malee rakkoon fiddu. Walaa yaqbaluuna tawjiihan walaa nusaha. Namni yoo arrabsite gorsa sirraan fudhatu. Nama badii dalagu hin arrabsin. Alhamdulillah jee. Ka waan sanirraa najaa si baase. Warra badii dalagus hin arrabsin. Nama arrabsanii khayritti gorsuun hin taatu. Tanaaf qaala Abu Hureyraa akka jedhe geeffadhu. Ata nabiyyu sallallahu alaihi wasallam birajulin utiya rasuul sallallahu alaihi wasallam birajulin itti fidan gurbaa tokko. Rasuulatti maal itti fidan gurbaa tokko dhageeffadhu. Qad shariba khamr qad shariba al-khamr farshoo isaa dhugee jiru jechuudha. Faqaala ijliduu cafaqaa jeen tumaa. Qaala Abu Hureyraan akki jee faminna addaaribu bi'asa nurraa nama uleen dha'uu jira jeboo. Waminna addaaribu binnaal kanuma kophee ofirraa qabu kopheenaan dha'uu jira jeboo. Aw bilyadi yookaan harkumaan katti gad lakkisuu jira jeboo. Aw bisawbi huccuu ka qabus huccumaan ka dha'uutu jira jeboo. Faqaala rajulun jara kana keessaa tokko akki jee la'anahu Allah. Abaarsi Rabbii isarratti haa jira rahmanni Rabbii isarraa haa fagaatu jeboo. Maa akthara maa yu'taa bih. Maaluma kun farshoo dhugaatuma oola. Numa tumamaa ittuma deebi'a. Numa tumamaa ittuma deebi'a. Maali kun jee. Dhagaye Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam deebisaa inni kanne. Deebisaa Rasuulli deebise sallallahu alaihi wasallam. Laa tu'iinu shayxaana alayhi. Arrabsitanii shayxaanaaf gargaarsa irratti hin tahinaadha jeen. Nama kana jechuudha. Arrabsitanii shayxaanaaf gargaarsa irratti hin tahinaadha. Nama badii dalagu arrabsuun irraa dhoorkamne. Yoo hijaaba isiin hin uffannes, yoo ta zinaa gootu taates, warra farshoo dhugu yoo ta'anis abbaa kiyya nama tokkollee hin arrabsin jechuudha. Irraa if eegi. Hin arrabsin. Nama diin irratti gara diin gorsi malee namni yoo arrabsite gorsaa sirraan fudhatu jechuudha. Fanahaahum inni dhoorke an sabbii arrabsuu irraa dhoorke. Maaliif? Yuqsi qalbi arrabni qalbii goggoysa. Nama tokko yoo arrabsite hijaa keessa seenaa walaa yaqbalu minka nusahan. Gorsaa ooltus irraan fudhatu. Nama arrabseetiin gorsu jechuun sirriidhaa miti. Waan inni irra jiru san irratti arrabsitee gorsa sirraan fudhatu. Qalbiin namaa ni goggoyti. Nama hoggaa arrabsite qalbiin goggogaa deemti. Gorsa kee hin fudhatu jechuudha. Walaa tawjiihan bal badala sabbi ad-da'watu lahu wat-tawjiih. Bakka silaa arrabsitu, bakka silaa hamattu harka ol qabii du'aa'ii godhiif. Du'aa'ii godhiif. Rabbi si haa qajeelchu jii du'aa'ii godhiif. Rabbi si haa qajeelchu jii du'aa'ii godhiif jechuudha. Maaliif? Wat-tawjiihu ila al-khayr, gara khayriidhaa kaasi. Kara khayrii oofi jechuudha. Fadhaaka awlaa min sibaabihi. Arrabsuurra kara khayrii isa yaamuutu irra fiinxeedha jechuudha. Tanaaf nama tokko abbaa fedhe haa ta'u qoosaatti hin godhin, qishnaatti hin godhin, hin arrabsin, gara khayrii yaame jechuudha. ونهانا ربنا جل وعلا عن سب أصحاب رسوله صلى الله عليه وسلم. أكما ربي قرتي صحابة الرب سورة هذا مؤمن توتا الرب سورة ربي ندور كجري جج. مالف صحابة رسول خيرة الأمة الرفين تي أمتات والردين كان نصري دين كانت تأمني إساء مشنتمي كان فرتمي كجاتمي كصدمي كديدمي كخدني amantii tana seenanii baratanii hubatanii itti dalaganii hawaasatti illee warra geessisan irraa ummanni sahabaa jechuudha. Ummata beelaas obsee, mana hin qabne obsee, qabeenya fi dhiisee biyya afaan isiin beeknetti godaanee Habashatti afaan isiin beeku. Waan biitti sun taate hin beekan. Diin kanaaf jecha godaananii jiraatan. Yeroo lama Madiina godaanan rakkoo meeqaa isaanirra ga'e ni beelawan. Beelaaf dhakaaf irra kaayan. Rakkoo meeqa isaan hubatanii hawaasa sahaabaan kun warra diin kana gartee jihaadaas dhugaan godhee lubbuu isaanii dura jihaada godhanii eegasii warra diin fudhachuu didittillee jihaada godhanii diin kana ol fuudhanii asiin gahan jechuudha. Tanaaf Rabbiin ummata kana arrabsuu irraa dhorkee ikhtaarahum nabiyyiidhaaf filate Rabbiin. Ummata Rabbiin diin isaatii filate, warra nabiyyii isaatii filate sahaabaan, warra diin isaa tumsuudhaaf. اختارهم الله لصحابة نبيه ونصرة دينه فالصاب لهم ورصحابة الربسون كني كيسان تقيسان الربسو ها والظالم لهم كيسان ميدو إنما هو والعياذ بالله انتقاد لهذه الشريعة شريعة ربي تنسريمي والرجية فرتويت كان أبي بكر الربسو كان عمر الربسو كان صحابة هم دولي غلط الربسو يجو والرامنتين تنسريمي تجيه والرديد فإنهم حملة السنة ورسولنا نبي محمد بعتني برتني برسيسني حواستي والرقية جتو ولا قرآن حفظي قرآن خنتيس برتي اتي أمة التنجي هم إسان أنصار الله ورا ربي يفتمس إن تنصر الله ينصركم ورا ربي جيني دي ربي يفتمسني دين كان ورا تمسسني ورا مهاجر توت إسان ورا قرتي مكة قداني خرا بشاتي في خرا مدينة جتو والأنصاري ورا إسان سمتي ورا مدينة جتو والتابعين لهم والرئيسان بود ديمه تجرا بإحسان أكما إسان ربي قبرنتي أكا منتي ساني إسان ربي إبادنتي مالف ربي قبرنتي ورا قبري ورا تويد جبيفتي ورا حقا جبيفتي سوني ججو. قال الله تعالى ربي نكني جو والسابقون الأولون من المهاجرين إن ورا مكة مدينة قداني ورا حبشة قداني ورا خان والأنصار والرئيسان سمتي والذين اتبعوهم يا الله ورا ربين فارس رجيفت جري ورا ربين ولي فارس صدركا ساني تجوم التنديان تتاف ما قولا ملي ورا قرتي مكة راقداني غرا حبشات ياتو غرا مديناتيس والأنصار والرئيسان كنسمتي ورا مديناتي والذين اتبعوهم بإحسان والرئيسان جلديمي أكاتا خراس الريتين أكما إسان ربي قبرنتي ورا ربي قبره سني وراكمي رضي الله عنهم ورا ربين الرجالة آتي سر جالته سن ورا ربين الرجالة ربين الرجالة ورضوا عنه إسانس ورا ربي الرجالة يا الله ربين سر الرجالة ربي ورا الرجالة واقول ورضوا عنه إسانس ربي الرجالة جتو وأعد لهم ربي لسانف كوبيس يا ربي نوفيس كوبيس ربي ورركة واقول جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Kana Rabbiin qopheesseef. Jannata layni afur jala yaa'u. Laga bishaanii kan jijjiirama hin qabne. Ka bishaan isaa soogidda hin qabne. Bishaan yoo dhugan akka ajaa'ibaa. Ka rifeensa namarraan oofne akka bishaan duniyaadhaa gariin soogidda qabaatee jechuudha. Bishaan namni mi'aawaa bareedaa bishaantu jira. Laga aananiitu jira. Kan gartee aanan jijjiirama foolee hin qabne. Ka bishaan itti laaquun keessa hin jirre. Laga farshootii jira. Laa yusaddacuuna anhaa yaani farshoo sammuu nama hin jijjiirre jechuudha. Akkasuma ammallee laga deemaatu jira jechuudha. Kana keessatti jannata kana iddoo tana keessatti Rabbiin bashannansiisee jara suniif galata galchee khaalidiina fiihaa keessatti waaran. Jannata keessatti dullumti hin jirre, ka dhukkubni keessa hin jirre, ka hiyyummaan keessa hin jirre, ka gabrummaan keessa hin jirre. Jannata gartee fokkinni hin jirre, wanni takkalleen hin jirre. Kana keessatti waaran jechuudha. Warra sanirraa Rabbiin waa godhu. Faman sabbahum namni sahaabaa arrabse faqad kadhaba Allah fallahu yataradda anhu. Dhugaa Rabbii kijibsiise ka Rabbiin irraa jaaladhe jee jiru jechuudha. Laqad radiyallahu anil mu'miniin Rabbiin mu'mina irraa jaalatee jira. Maaliif gaafa isaan garatee sulh Hudaybiyaadhaa mushrikiin gartee umraa godhuu dhoorkanii achi taa'an san Usmaan bin Affaan Rasuulli erge sallallahu alaihi wasallam du'a du'een isaa ololli tokko dhufe. Gaafa san du'arratti aaddii seenan jechuu jarri. Idh yubaayi'uunaka tahta shajara muka jalatti aaddii seenanii akka garteen dheeysine du'arratti jechuu loluurratti. Du'a Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan fa'alima maa fi quluubihim qalbii isaanii keessa waan jiru dhugaa mirkaneessee beekee jara Rasuula aaddii seene aaddii Rabbii godhee ta Rasuulaa godhe sun jechuudha. Fa'anzala Allahu sakiinaa isaanii irra buusee duwwa furmaata fatiin Makkaa isaanii fidee Khaybar itti aantee banamtee san booda fatii Makkaa illee Rabbiin bare jechuudha. Jarri kun jara gaafa san Rabbiin irraa jaalate irraa. Jara kana arrabsuu fi miidhuun hin ta'u jechuudha. يقول صلى الله عليه وسلم لا تسبوا أصحابي فوالذي نفسي بيده لو أنفق أحدكم مثل أهد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نصفه. أكن صلى الله عليه وسلم صحابات ين الرب سناجي صلى الله عليه وسلم والله ربي لبون تيار كساجرتون كهد لو أنفق أحدكم مثل أهد ينك غار أهد أصو قنتي صدقة ziqee irraa qabaatee hanqa gaaraa takka osoo sadaqatee cinaa muddii isaaniin ga'u walaa walqixa isaaniillee itti ga'uu hin danda'u jechuudha. Famahabbatuhum waajiba isaan jaalachuun waajiba. Isaan jaalachuun waajiba nama islaamaa hundarraa jechuudha. Wabughduhum isaan jibbuun minan nifaaq munaafiqummaarraa jechuudha. Maaliif isaan jaalachuun namni mu'minaati kan isaan jaalatu kan isaan jibbu munaafiqa jechuudha. طيب وكذلك أمهات المؤمنين أقسم هذا مؤمن توتا جالتون زوجات محمد صلى الله عليه وسلم هذا مؤمن توتا بيرا قرتي رسول الله صلى الله عليه وسلم إسان جالني فترضي عنهم إسان الرجالني ربي إسان الرجالة جتون ومحبتهم واجبة إسان جالتون واجبة جتون إسان هندرا تكو الرب سول انتو إسان هند جالتون واجبة نما هندات جتون إسان تكون أذا إسان قرون قال في رسول صلى الله عليه وسلم أمهات المؤمنين عائشة رضي الله عنها كيسافو عائشة فا أكما الرب ساجرا قروني قرتي وري قراء إسلام الرا كانت دبيخون جتون مالف إسي تتقني ور ربي في رسول غجيب سيديتو ربي سبحانه وتعالى قل قل نسي سميد أبوسي آية خدان كنجرو جتورا akkanuma wajjin isii arrabsaa jiranii jechuudha. Tanaaf namni mu'minaa isaan jaalachuudha qaba. Haadha mu'mintootaa jaalachuu radiyallahu anhum rabbi isaan irraa jaalatu. طيب تناف ammaas أيها المسلم احذر سب ولاة الأمر العلماء والقادة الربس الرايفيقر والربي يبولتون الربسين علمائين الربسين ها warra gartee qaadaa warra waraanan deemu haa ta'u nama biyya bulchu أمري بيات ديم وين الربسين جتو فإن هذا السب لا خير فيه والرب يقول الربسون كيغن باتي إسان تكيسون إسان قرتي ونجتون كل لا يأتي بخير خير في جتو خير نتفيد جل يوغر القلوب قلبي نساني حاسد ما في جاس الرقوتمت ويملأ حقدا قلبي خلاص إفماف لبو نساني هجاو قوتمت أجيتشا لبو تيتر في الديتي حواس ماتي تيتر اللي ركوا في الديتو. Warra biyya bulchu hin arrabsin. Akkasuma bakka gartee warra biyya bulchu arrabsitu. ها؟ اجعل مكان السب الدعاء بالخير والتوجيه والنصيحة. دعائي قديف. دعائي قديف. خيري رت دعائي قديف. ها؟ نسيا إساني دبرسي يو بردا قدن ديس. فذاك هو الخير والفضل. خيري كابو خانجت. إسان الربسون إسان تكيسون فرماتا فيدو. فرماتا خفدو إسان بدعائي قدو. والرب يقول تغنى ربي إسان أكجير جوتي. علمائيتيس علمائينيس يو خرار راكنته غرو علمائين دوغانتين قبض ميتو دعائي قدو جتو. مالف دعائي قدو في نسيها دبرسي مالي هنا الربسين. والرب يقول ورانا هاتو لكامبر هاتو أبا ردا هاتو وني هاتو خم بيا قبا جرو هاتو أبا ورانا هاتو خنم فري هاتو الربسو في تكيسون خير فد. مالف ركو دران الرجل سن اتجابات مالي همتو دران التجيرو سن اتهمات مالي حدود وران دي بوججو. تناف نتي ونن الرجل نسيا إساني دبرسو في دعائي قدوف يا ربي همتو ساني نراقبي يا ربي كجلج جنة والربي يقول شوفيز دعائي هاقونو ربي سانا كجلج نما الربسون فايدان في الدبليين تكيسون فايدة كم في الدب جارuma جباتم مالي ربي كجلج جيب. فلنتق الله في أنفسنا لبوتين غيزة ربي عصدانو ولنتعامل فيما بيننا بالأدب الشرعي نموتو جتو جدو غيزة عمل بريدة شريعتنا وججران. وليكن تفاهم والتعاون بدل هذه الألفاظ البذيئة والكلمات الواقعة التي لا خير فيها. جتشغرتي خير كيسن جر ولا الربسني والتكي سورة جتشكم فكوتا أدنو فقيسا حواسا خينيوان تكوغر الرا والفهمني والغرغاري وججرات شورا ونين الرابر باجس. رب العالمين مالجا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. كان ونين الرأي قمجت خير رتي ولي غرغارون همتو رتي ولي غرغارون أبو همتو الرا والدوركو كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. كان تون الرأي قمجت ونجعل أمتا تاني بافمنيف أممنيف ومن محمد صلى الله عليه وسلم همتو الرا والدوركن خيرتي ولا ججن إفي في ستي أمانان ججو. تنف نسيا وليادون نتي والجالني والقرصون نرى إيقام ملي والتقيسون نرى إيقام. رسول صلى الله عليه وسلم عمل سارة عائشان حين سئلت وقاقا فدمت عن خلقه صلى الله عليه وسلم قالت خلقه القرآن. عمل سا قرآن جتيج وإنك لعلى خلق عظيم. عمل رسولك أباكات رخانة جتو. عمل فين تي قرآن لفر ديم وان قرآن جوتي دلقاتوري مالف عمل خين ينبري فن مالف رسول صلى الله عليه وسلم قافة قربان التلفي يرو سدي قافي قافتو دام سني دامه مال لا تغضب لا تغضب مالف ترى سدي ونجيف فردد مرارا نمني نار جتو دامت ني آرا يرو آرتي آرا خيلك مسيجو والكاذمين الغيظ ها والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. خنا توقم نجد ورا آري في لكمس يرو آري سيجو عمل فقطا يوقبات سريفر نما يرو آري آري لكمس تي والعافين عن الناس نما قرتي نما في اللي رد بروتي والله مال جالة رب يحب المحسنين. عم جتش خيستيس هجي خيستيس دلقا رسا دلقا بريدو جتشسا بريدا ربين كان جالتا جتش تنف خيري رتي حاولي غرغارو مالف ربي سبحانه وتعالى مالجي وإما ينزغنك نزغ من الشيطان فاستعذ بالله. يرمى دلنتي آرترا شيطاني يوسي ورانا يوسي تتوكي ربي ترى مغم فدو يجو. آية سندورات مالجي ربي دبته ادفع بالتي هي أحسن. نما تكو همتو يوسي خيري يودي بفته فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. جتشنا ما قرتي هما سينجي خيري يودي بفته أنا فرتاتا جتش فرتاتا دوا ولا يلقاها خيري دي بسوخنا. Jecha gaarii, amala gaarii qabaachuu kana hin qunnamu jee Rabbiin itti. Illa alladhiina sabaru. Yoo obsara nama obse malee. Obsa yoo hin qabaanne itti dhaqqabuu hin dandeessu. Illa alladhiina sabaru wamaa yulaqqaahaa illaa dhuu hazzin aziim. Nama haalaan qooda guddaa qabuutu waan kanatti gahuu danda'a jechuudha. Obsuu danda'a. Maaliif? Innamaa yuwaffa as-saabiruuna ajrahum bighayri hisaab. Tana jechuudha. Namni obsee waa hunda keessattuu hamtuu irraa kan obse, khayrii irra kan obse ajrii daangaa hin qabne harkata. Tanaaf Rabbal Aalamiinaan wasta'iinuu bis-sabri was-salaah eegale dura. Obsaan nama obsa qabuu salaatuma sanuu salaata. Wasta'iinuu bis-sabri was-salaah. Khalaas fa'innahaa lakabiiratun illaa alal khaashi'iin. Obsa qabaatanii, obsaan dura gargaarsifatanii, ibaadaa irra gargaarsifachuun tuni waan guddoodha jechuu namni hundi hin danda'u. Tanaaf jecha dubbattu irraa eegal. Yaquulu sallallahu alaihi wasallam, ergamaan Rabbii duuba maal ja'a? Inna al-abda la yatakallamu bikalima. Gabrichi ni dubbata, gabrittiinis jecha min sakhaxillaahi dallansuu Rabbii irraa kan ta'e, ma yadhunnu an tablugha maa balagat, waan isiin geeyse sadarkaa tana geeysee ji'ee kan yaadne jechuudha. Yaktubu Allahu lahu bihaa sakhatahu ilaa yawmi yalqaa. Jecha tokko asii afaanii ba'uuni dallansuu hanqaati Rabbiin duutee wal agartutti sii kataba Rabbiin. Ati kanumatti hin yaadnin dubbatte jecha tokko jechuudha. Falnahdhar min alkalimaati albadhi'a. Jecha fokkotaa irraa ifee hin obbaa kiyya. Waltaqif inda kulli kalimatin taquluha. Jecha jettu hunda bira dhaabbadhu osoo hin dubbanne jechuudha. Walnuhaasib anfusanaa qabla an naquul. Osoo hin dubbanne maaliin dubbadha? Osoo hin barreessine maaliin barreessina? Yaadadhu. فإن القول بعد ما يخرج من اللسان فإنه فات الأوان. Jechi eega si afaanii bahe deebisuun hin ta'u. Miila shirgigaatanii deebisanii arraba immoo deebisuun hin ta'u. Jechi eega si afaanii bahe deebisuun hin danda'amu. Falnattaqillaha fi anfusinaa, lubbuu teenya keessatti Rabbi haa sodaannu. Osoo hin dubbanne itti yaadi. Miizaana irra kaa'i. Osoo hin barreessine maaliin barreessaa miizaana irra kaa'i. أيها المسلمون، في حياتنا اليومية لا بد من وجود بعض المتاعب. Jiruu teenya ta guyyaa keessa oollu keessatti ati cinqiin hin dhabamtu, ni arkamti jechuudha. Yeroo kana keessatti أولادك وزوجتك قد تختلف مع الزوجة، jaartii wal dhabuutu jira. وقد تختلف مع الأولاد، ilmaan keetii wajji wal dhabuutu dhufa. قد تختلف مع الزوجة في بعض وجهات النظر. فما هو الحل؟ Ilma wajji wal dhabuu jira. Isiin gamana laaltee ati gamana laaltee haadha manaatii wajjiinis wal dhabuutu dhufa. هل الحل أن تسبها؟ Jaartii yoo wal dhabdi arrabsuudha moo? أو تلعنها، isii abaaruun furmaanni kana? وتسب أهلها وتلعن أهلها، kana furmaanni? Isii abaaru, warra isaanii abaaru, warra isaanii arrabsu, isii arrabsu furmaata fidaa yoo jaartii teetii wal dhabde? Kana rakkoo fidu, furmaata ka fidu kana? أو تلعن الساعة التي عرفتها بها أو ساعة التي عرفتك بها، يعني ساعة gartee isiin تعرفت عليها، isiitti wal barte, sa'umaan itti sii wal bare sanuu Rabbi sii haa abaaru jechuuf furmaata fidaa? Ana kana sin seene kanaami furmaata qabu. وغير ذلك مما يسلك أهل الحماقة وقلة الرأي ضعفاء التحمل. Warri aqlii hin qabne, ka sammuu hin qabne, ka waa baatee deemuu hin dandeenye, furmaanni isaanii arraba jechuudha. Kanatti deeman abaaruu, xiqqeessuu, silaan tana see wayin si fuudhaayi. فالزوجة إياك إياك وسبها، jaartii teen abaarin, hin arrabsin. فالنبي صلى الله عليه وسلم، ergamaa Rabbii kijo، يقول: لا تقبح ولا تضرب الوجه. Isiin fokkisin, hin arrabsin, hin xiqqeessin, fuulaas hin dhayini. Rakkoo irra wal diddeetti wal mari'adhu, hubadhu malee fuulaas hin dhayin jechuudha. Jaartiin ati qabdu tun ta wal diddeetuni si galtee warra isaanii kan gartee kabajaan isii guddise dhiifteeti miskiintittiin si bira dhuftee teessee si khaddamu jirti. Warri isaanii bar waan fedhu warra irraa harkatteeti gammaddee jiraachaa turte. Ati immoo har'a si bira ciifteeti amala kee fokkotaa kana baattee, rakkoo ta'e tana hunda baattee si galtee si khaddamtee, huccuu si dhiitee, nyaata si gootee. Hirriiba irraa harkattee, waan kana hunda irraa harkatte jechuudha. Jaartiin warra isaanii dhiiftee ati abbaan isii akka itti guddise beektaa? Haati akka isii itti guddifte beektaa? Haati nyaataa godhuu itti hin dhiiftu. Jaalala isii jaalattu. Abbaan jaalala isii jaalatu ni beekta. Garuu ati si bira dhufte san hunda dhiiftee si bira dhufte jaartiin. Akka ati isii arrabsituufi miqa dhufte. Akka ati isii xiqqeessituufi miti. Akka ati warra isii arrabsituufi miti. Akka isii gartee ati hamtuun jettuufi miti. Jecha bareedaa. Bultii gaarii وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيهن خيرا كثيرا. خانا ونسبر دفتيف ربي مالجا عملتك يور راجبتي تقر راجالتا خير ربي غير سيقولوا ملا سينجا ربي مالف أكما رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يفرغ مؤمن مؤمنة إن رضي منها خلقا إن كره منها خلقا رضي منها آخر. عملتك راجبتي تقر راجالتا تناف isiin warra isaanii dhiiftee wanni si bira dhuftee si qaddamtee qaalii kee gootee haya siin jettee si cinaa ciiftee waan feetu irraa harkattee mana si dhiiftee hin yaalmaniira. Takkanaa fuutee meeqa ni kaayii koodii deetti roorrisee halkan cafaqaa bulee kan abbaa isiitu ta'a abbaan isiitu takkaan tu hin eebar. Abbaan isii dhalee takkaan tu hin eebar. Abbaan isii dhalee mataa keessa dhungatee waan isiin feetu godhee fi nyaachisee obaasee uwwisee waan feetu harkataa turte. Arraba abbaarraa hin harkanne takka. Haadha isiirraa abbaan harkanne. Kabajaa ture warri obboleessi isii ni jaalata. Obboleeyyan isii hundi ni fedhan. Ati isii tana dhufteeti isii tana arrabsite jechuudha. فالزوجة إياك وسبها. Maaliif رسول صلى الله عليه وسلم يقول خياركم خياركم لأهله. Fiinxeen namaa kabajaa qabu. Nama gartee jaartiin faaruu khayri irraa himtu amala kee sirreeffadhu. Miskiintittiin arrabsin, fuulatti hin guurin, hin cafaqin, hin tuqin. Akka gaarii wajji jiraadhu jechuudha. Maaliif jaartiin arrabsuun taatu? ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة يا الله إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. قنا ربين ومن آياتي ملكيتان أن تقطعوا الرأي ربي أن خلق لكم من أنفسكم لبود يسر الرئيسني أمون جارتي لتسكنوا إليها. المنا ما تبينين سنتين تجرسي فور بابت سمودان جنجنان غرين أمان تنها سي دوا غدي فودي منافذ إللي تيجي غوري واوند غدي ويا منا دفت غنم غاري باقي فولس ياركم فرو. Tana jaalalti rabbiin jaalala godhe tana jaalalti eega wal fuudhanii wal jibbuu tana isiin harkaa isaan dandeessu inni harkaa isiin danda'u. Yaa subhaanallah. Tarabbiin jo ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة godhe jaalala siif booji rahmata jidduu godhe summii sii nyaatatti hin gootu zeeta danfiftee sitti hin nayitu. Yaa Allah mee jaalala rabbiin godhe laali. رحمة ربي قول لال سيقلتي ربي واني خانا قول فنتلتي نما ورساني خبجان قدس أبار روان فيتو أركا وفتا بريدا مالكا واني سين فيتو بدا هريبو مرة ناركا نمالي مالف قا ربي توالالين قول ليف أتي رفتي قرو هريبا خنتي في وان برا أوليس كدبلتيف بوكسي دبلتيف الربا دبلتيف إسي برا خطي أبليس الرب warri isaanii warra hamaa yoo ta'e warni arrabsita. Rabbi sodaadhu jaartiin ta arrabsanii jechuudha. طيب ثم علم أن مسبتك لها أمام أولادك. جارتي ilmaan kee dura teessee isii arrabsuun ilmaan isii dura teessee isii arrabsitee miskiina boochisuun يحدث شرا كثيرا فربما حملوا عليك حقدا. ilmaanummaan keetuu hijaa sitti baatanii deeman jechuudha. Ati masi fakkaatee ilmaanuma dura dha'uu, arrabsuu, xiqqeessuu ijoollee sii biratti. Ijoolleen tun ijaan guddatti. Si jibbaasaa guddatti atii abbaadhaa kana jechuudha. Wallah meeqa abbaan kana haadha roorrisu ijoolleen abbaa jibbaatuma guddatti jechuudha. Abbaa isaanii san silaa abbaa keenya ta'uu baate jechaa jiraatu. Meeqaa jira irra kan haadhuma jaalatu kan abbaan jaalan. Sababni isaa maali? Abbaatu haadha roorrisa. Haadha isaa, haadha ijoollee tanaa tumuu fi xiqqeessu jechuudha. If eeggadhu yaa ilma dhiiraa. Wasaa'a nadarihim ilayk, laaleensi ijji isaan siin laalan ni hammaatti. Bakka silaa si gargaaran dhiisanii haadhuma qofa gargaaran. Bakka silaa sii bilbilan dhiisaniiti haadhuma qofa dubbisan jechuu yoo si bira hin jiraannes. Tayyib waqalla ihtiraamahum lak, si kabajaan ni xiqqaatti tee. Ilmaan sin kabajan yoo ati gartee nama haadha isaanii xiqqeessu taate. Nama haadha tuffatu yoo taate. Nama haadha arrabsu yoo taate jechuudha. Warubbamaa qalla ihtiraamuhum li ummihim. Inumaa hammeenyi kana bira kutee haadha yeroo ati itti roorriftu haadhuma tana ijoolleen tuffachuutu dhufa. Haadha kabajuu dhabuutu dhufa. Tana tabbaan keenyaa xiqqeessaa oolu jedhanii jechuudha. Ijoolleen gariin ilaalchi ijoolleedhaa karaa hunda jechuudha. فالمهم أن الأولاد الصغار ينبغي ألا يسمعوا هذا السب والشتم. خيسافو يوسي أفاني خبو تاتي ijoolleen teessan waan isin jidduu jirtu hin dhagayin. Ijoolleen xixiqqoon hin dhagayin jechuudha. Waan haadha abbaa jiru وعند المناقشة فلا بد أن تكون وحدك معها. Yeroo isii wajji wal mari'attee wanni kanaa maa kana taati, wanni kun maa kana taati jettu sii fi isiin kophaa jiraachuun barbaachisa. Kophaa ta'a, mana kophaatitti yaammattee mana hirribaa keessa ol naqadhu, waan mari'attuun mari'adhu. Osoo ijoolleen hin dhageenye sagalee ol fuutee kamaraataa osoo hin iyyinetti suuta jechuudha. Suuta akka ijoolleen teessan hin dhageenyetti. Waan irra wal diddan wal mari'adha, sunuu bi'adabin wa ihtiraam. Naamusaa wajji, kabajaa wajji, ka isiin tuyin, ka warra siin tuyin, ka maalummaa atii isan tuyin wal mari'adhu, wal hubadhaa jechuudha. Amma sabbu wallaan washatm warafu sawti, arrabsuu fi abaaruu fi sagalee wal fuudhuun bilkalaami albadii, jecha fokkotaadhaan, fahaadhaa gayra laayiqin, waan kun isinirraan eegamu kan eegamu jechuudha. Maaliif? بمربي الأولاد، فهذا غير لائق بمربي الأولاد. Nama ijoollee guddisuu irraan eegamu kun. Ilmoon tee arraba irra guddatti. Arraba ati haadha arrabsitu sirraa baratti. Ilmoon teessan badii barattee guddatti jechuudha. Kun hin eegamu sirraa abbaa kiyya. أولادك الصغار لا ينشؤون على سماع هذه الكلمات البذيئة والأقوال السيئة. Ijoolleen teessan taate guddiftu jecha kanarratti kan guddanne ilmoon. Hamtuu akka isin irraa hin dhageenye. Arraba isin wal arrabsitan hin dhageenye. Isinis ilmaan hin arrabsina. Jechi kun jechuma hamaa ijoolleen isaan irraa hin dhagayamin jechuudha. اجعلهم ينشئون على كل قول طيب. Jecha bareedaa irratti ijoolleen haa guddattu. Si khayriin si afaanii haa baatu. Hamtuun si afaanii hin bahin. كل قول محترم, jecha kabajaa qabu malee hin dubbatin jechuudha. أما الأقوال السيئة, jechi fokkotaan ammoo hamaan, فكن حذرا أن يتخلقوا بها أو يسمعوها. Ijoolleen tee jecha kana dhaga'uu fi itti irratti guddachuu irraa eegi yaa ati ilmaan qabdu. Ilmaan kee waan akkanaan barsiisin, hin baratin ijoolleen arraba. Bar warri arra dadhabame kuni warra haadha abbaa wal arrabsu. Warri TikTok jala deemee, warri deemee arrabaan nama arrabsu kuni warra waan kanarra guddate. Rabbi isaan akka qajeelchu haadha abbaa kana jedhu. Maaliif? أن يتخلقوا بها أو يسمعوها أبنائك أيضا. Ijoolleen tee waan kana kan dhageenye. ناقشهم عن أخطائهم وأصلح أخطاءهم. Ijoollee sitti dhiyeessi. Wal mari'adhu. Amala bareedaan. Fuula bareedaadhaan. Ilma kiyya. Intala tiyya. Wanni kun dogongora. Wanni ati dalayde kun sirrii miti. Rabbillee hin jaalachiisu. Namallee hin jaalachiisu. Jettee suuta fi dhiyeessuu qabda jechuudha. ولكن بكلام طيب. Uleen cafaquu osoo hin taane, arrabsuu osoo hin taane, بكلام طيب. كلام طيب. Jecha gaariidhaan jechuudha. Maaliif? ومثل كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها. Kana jecha gaariin akka timiraa ta'e, timirri hoggaadha kaandootti firii mi'ooytu sii kanna. Akkas ta'uu qaba jechuudha. Jecha gaarii dubbadhu. Ilmaan kee jecha gaariidhaan fidhiyeessii gorsi. Ulee miti baaqiyya. طيب هل علاج أن تسب الطالب أمام زملائه؟ Barsiisaa yoo taates barattoota dura teessee arrabsuun mucaa kana ni fayyaddi? Barataa barattootaa taa'u biratti arrabsite, ati sammuu hin qabdu, ati fayyaa hin qabdu, kuni fayyaa ni fidaa? أمام زملائه أو أن تحطم نفسه. Amaama zumalaahi hamilee isaa kuffisuun, qalbii isaa cabsuun hin eegamu jechuudha. Watakiilu alayhi shataa'im wassibaab, arraba bakka hunda kanaanis maal jechuun barsiisaanis wanni kun irraan eegamu. Ayyuhal muallim. Tayyib, dhiifama irraan deebi'aa. أيها المعلم لابد أن تواجه من طلاب بعض الإساءة. Barattoota barsiifturraa dogongora arkuutu mala. Yaa nama nama barsiiftu, nama nama barsiiftu dogongoraa jira. Waan hamtuu, jecha hamtuu dubbachuudhaan hojii badduullee haa ta'u, baadu taqsiir, baadu ihmaal, yookaan waan ati barsiifte san qayyabatee dhufuu dhabuutu mala. Yaa barsiisaa, yeroo mucaan kee kun akkas ta'u, barsiisaan namni ati barsiiftu kuni ما يكون لكن بعد ما يكون garii irraa irrinaatu argama. لكن كيف العلاج؟ Irrina gartee barataan qabu kana akkamitti sirreessuu dandeessa? هل العلاج أن تسب الطالب أمام زملائه؟ Barattoota duratti arrabsuudhaatu dawaadhamu ee namni osoo dhaga'uu isaa arrabsitee, أو تحطيم نفسه، lubbuu isaa tana gartee hamilee cabsuutu furmaata fidamu أمام زملاء isaa keessatti, barattoota saahibboota warra hojii baratu biratti, وتكيل عليه شتائم والسبائب، arraba karaa hundaan itti roobsuutu bu'aa fidamo, أم تنصحه فيما بينك وبينه؟ Barsiisaa dhageessee ifitti yaamtee siifiisa jidduu gorsuutu bu'aa fidamo, arrabsuu fi xiqqeessuu bu'aa fida nama biratti? أو نصيحة عامة لجميع يسمعونها، yookaan nama hunda biratti osoo namni dhaga'u aboo ati waan akkanaa akkanaa qabda jettee, أو تنفرد بها مخطئ فتبين أخطاء، yookaan kophaa baatee itti gorsuutu faayidaa fida, bu'aa fidamo? Waan akkami? Kophaa baaftee gorsuudha. Kophaa baaftee gorsuutu bu'aa fida jechuudha. حتى لا تحطم نفسه، lubbuu isaa akka hamileen cabsine mucaan sun akka fatanaan kufne. وحتى لا تجعله يحقد عليك، hijaa akkasi qabatu osoo si jibbuu ka guddatu kan goone namni nama barsiisu, barsiisaan kophatti yaamee suuta gorsi baaqiyya. Namni quraan nama qaraasisoo taate immoo, warri garee keessa barsiiftan, yeroo isiin hin beeyne, yookaan dhiiraa haa ta'u dubartii haa ta'u, barnoonni galuufi amma nama barnoonni galleefii jira jechuudha. Yeroo kana kophatti gara keessaatiin itti dheeyitee gorsuutu irra caala. Kana barbaachisaa jechuudha. وعلى الدراسات المدرسة والدراسة قرآن هاتو مدرسة هاتو، فلا بد من علاج لهذه المشاكل فيما بينك وبين التلاميذ. Jidduu teetii fi jidduu warra barsiiftuutti itti dhiyaattee sirreessuutu sirraa eegama. حتى تصل إلى المقصود وهو الإصلاح والتربية الطيبة. Akka namni quraana qayyabatu, quraanni kana masanii galu, barnoonni kana masanii galu, osoo nama barsiiftuu biratti hin taane gara kophaatii waan kana sirreessuu barbaachisaadha. طيب، أيها المحقق في كل القضايا. طيب، nama gartee nama badii balleesse tokko wajjin akka gartee sakattaa nama ta'u yookaan gartee nama badii waan akkam dalayde jee nama gaafatu jechuudha. إياك أن تجعل السبب وسيلة لاستخراج الأمور. Nama duratti amma namni tokko badii dhugaa dalagee fuula namaa dura teessee badii isaa san, waan isaa sun keessaa guurtee dirritti baasuun dhoorkaadha. Ifee eeggadhu baaqii. Nama shurxaa taate, poolisiin nama tokko hoggaa qabee yeroo gartee nama san waan inni dalage qoratu, nama san hojii isaa hubatu, nama keessatti qorattee qorattee waan keessaa guurtee nama san xiqqeessuu irraa ifeege. Kophatti baasee adabaan, naamusaan, kabajaadhaan osoo nama san hin xiqqeessinetti, osoo nama san hin cafeeyinetti, osoo gartee kabajaa isaan kuffifnetti kan sirraa eegamu kana jechuudha. أيها القاضي لابد أن تسمع من الخصمين. Ati kan qaadii yoo rabbi si godhees nama lamaa wal didee xarafa lamaan dhagaye. Qaadii dhugaa siin jedhe namuma nama walitti araarsu. Nama nama jidduutti murtii godhuun qaadii jedha. Qaadii wanni nama kanarraa eegamu jara tokko qofa dhagee nama sanii loluun, nama sanii fiiguun hin eegamu. Gara lachuuttuu dhaga'uun isarraa eegama jechuudha. Gara namaa wal didee dhaga'uun isarraa eegama. Maaliif? Tokkummaa isaa ijji keessaa baate dhufa. Kanaaf murtii kannuun hin ta'u. Maaliif? Kaan ka ijji lamaan keessaa baate ta'uutu mala jechuudha. Kaan ka iyya lama dhabee ta'uun mala. Namni hoggaa wal dide jaarsaa jaartii jidduu yoo teessees, fira wal dide haa ta'u, hawaasuma haa ta'u, murtii hoggaa kannitu nama san xarafa gara lachuu hubattee haqa murteessuudha. Maallaqaan hin deemin, gumboo hin fudhatin jechuudha. Maaliif tokkoof waqad laa yuujibuka fi iyyaaka an tasubba ahadul khasmayni, tokko kan gartee jara murtii gooturraa tokko si dallansiisuuf waan mala, hin arrabsin, hin xiqqeessin, irraa if eegi jechuudha. Maaliif nama murtii gootuufis eegi. Hamilee namaatis hin cabsin, wanni kanaas hin xiqqeessin, kaanis hin xiqqeessin, gara lachuutu kabajaadhaan jara lachuu jidduutti waan jiru hubatee namni qaadiidhaa jechuudha. Xarafa lamaan hubatee waan jiru san irra gahee haqaan kan dallannetti, kan ifiinaa irratti, kan haraga tokkoon kunnetti, kuni fira kiyya kan jennetti, kuni kana kan jennetti, namni qaadii nama jidduu murtii godhu kana ta'uu qaba jechuudha. Amma namoonni hedduun jaarsaa jaartii warra ol dide meeqa dhagayaa jirra. Jaarsi kee kun badaadha, kuni nama fokkotaadha, kuni kana isaa intala takka hojii haasa'uun arge isaa akka inni isii gartee isiin isa kana jibbitee godhaniiti, isii yoo xiqqoo egaa bareedina qabaattee ifi isii tana nikaa godhatu jira jechuudha. Namoota nama adda fageessu jira. Waliif nu araarsa yoo jedhan, yeroo har'aa tana keessatti namoonni gariin jechuudha. Si galtee hamtuu jidduutti yaada. Awoo gaajaa isiin amma aaraa fi hamtuu dubbatti. Inninis aaraaf hamtuu isii dubbate. Bari innilleen akkana naan jee. Akkas ta'u innilleen akkana. Adda fageessa jechuudha. Adda fageessa. Bakka silaa walitti araarsu san adda fageessa. Bakka walitti araaraman xilaata ta'an halas walii kaniitu madda ba'u. Furmaanni jaarsa jaarti. Nama kanaatu jira jechuudha. Maaliif kijibuun nama walii araarsuudhaan shari'aan halaal gootee jirti. Osoo inni isiin faarsine si faarsa jetteeni, osoo isiin isan faarsine si faarsita jeeni, si jaalatti faa jettee jechuudha. Waan jiru kana namni waliin nama araarsu, qaadii namni jaamu, heera haqa muraa ta'uu qaba jechuudha. Nama tokko jibbuudhaaf haqarraa maquun dhoorkaadha jechuudha. Haqarraa maquun dhoorkaadha jechuudha. Maaliif? Kun heera shari'aati. Haqarraa maquun shari'aan nama tokko jibbiteef haqarraa maquun dhoorka jechuudha. طيب أيها الإخوان، لا شك أن في الصحف أحيانا مقالات في المواقع الإلكترونية keessatti، فيسبوك irratti، تيك توك irratti waan deemu takka arguun keeni mala. Waan gartee gara تيك توك hin faca'u jira. Gara فيسبوك irratti waan gallakkisanii jira. Kara gaazexenyaatiin waan bahu jira. Gara televezyiinaatiin waan bahutu jira jechuudha. Waan agarti kana formaata waan sanii ilaaluun akkamitti barbaachisa. Waan fokkottuu, waan takka bareedduu haata fokkottuu waan harkame waa hundaafu jechuudha. Ilma namaarraa wanni eegamu maal? Namni waan takka tan argame akkamitti wal dide hoo hiwaarri isaanii dogongora san sirreessuudhaaf maaltu isaanirraa eegama? Wal fahamanii yoo dogongorri argame jechuudha. Nam tokko yoo dogongora share godhe, nam tokko waan hin taane yoo dubbate, jarri lamaan kun wal arrabsuuf osoo hin taane walitti dhiyaatanii furmaataan amala bareedaan wal fahamuuf, wal hubachuudhaaf, waan kana sirreessuuf tattaaffii godhuun barbaachisaadha jechuudha. Kanaaf wal arrabsuun, wal xiqqeessuun, hamtuu walii yaaduun yeroo takkallee furmaata hin fiddu. Hawaasa jidduutti hariiroo bareedduu haa uumnu. Wani nurraa eegamu kana jechuudha. لنا من الناس ما ظهر, nama nuti woomanni irraa mul'ate agarra malee, dogongoraas kanuma dirree bee arguu dandeenya malee keessa isaan agarru jechuudha. Tanaaf وتصلح الخطأ الظاهر, ta keessaas hin galchu, dogongora gubbaa jiru kan argame san sirreessuutu sirraa eegama malee keessa niyyaa isaa keessa deemtee hin barbaadin jechuudha. وأما البحث في ضمائر الناس, keessa namaa waan inni yaadinaa beeka, nawaayaa isaatiin beeka, waan yaada isaatiin beeka hin jiinu. فهذا أمر إلى الله علمه, ربي beeka nama keessa gubbaa laali, waan gubbaa jiru sirreessa. فالله يعلم ذلك قبلنا, ربين ندر beeka kana keessa namaa rabbiitu beeka. Nama gubbaa isaa laalii sirreessa, waan niyyaatti hin seenin jechuudha. لكن علينا أن نعالج القضايا علاجا علميا. Namni gartee qadaayaa waan argame, rakkoo argamte takka beekumsa qabaatee beekumsa waan sirreessuudha. Wallaalaan waan kanaan sirreessa jaanii fiiguun sirriidhaa miti. Beekumsaan wanni kun sirraawa. Hiwaaraan sirraawa. Hiwaara hoggaa jennee Wajjiin taa'ee namni wal mari'achuudhaan. Kunis yaada isaa kannatee, kunis yaada isaa kannatee jidduu tana laalamee hiwaaran haadiyan jechuudha. Kan hin iyyinetti, ka wal hin arrabsinetti, ka wal hin xiqqeessinetti lamaa wal dide akkana walit dhufee wajji taa'ee wal sirreessuudha. Akka gartee waan barbaannetti ga'u jechuudha. فلا ينبغي أن يكون نقاشنا أو طرحاتنا أو حل القضايا تشنج وفي قلة صبر وتحمل. وأنا أركمتك فرمات في دوراب أبصر أبو في باتشو دبودان وان كايمتك خنيس لا جيتما غوغويتو مرمي خنيس غوغويتو مرمي خا أبصن كم نخا باتشو دندني فرمان ندف وان دوغونغوريو دفه namni wal dura taa'eeti walitti fidee waliifis obsee waliis kabajee waliis dhagee wanni kun sirraa. الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر وسيلة الحق. همتورا نما دوركون خيرتي نما ججون وان كراها كاتي نما جيساتي. الحق تبين الحق هينها كبيانسي. والدعوة إلى الله غير ربي واليام الرايقم بالحكمة دعوان هيوما برباد. والموعظة الحسنة قرص بريدة برباد. وصونا من الربسني وصونا من تكيسني حيومانا بكمسان والتبصير المخطئ نما دوغونغوري ساسر إبسو في غرسيسو أكني دوغونغوري جو الربسو وصونتانتي خانا إيسوتا دوغونغورا نما إبسو وإرشادي خران كن سري مهيب بليسغية وبليتي خراهنا قبل يجون وتحذير أبو الرايفيق ونكون سري ومحاولة لتخليص من أخطائه وإيصال الحق له. دوغونغورا الرجل سن إرى أكبه غوتي نمني سن ديمي كحق جهوتي أكجه غدورا سن بكم سر برباچسا أغما هيوما سر برباچسا أبسا قباچو سر برباچسا يجو وان غاري سر برباچسا. رب العالمين قاف نبي موسى في هارون فرعون يرجمال جن وقولا لهم قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. خانا وني إيقام جن نمتشاني ربي جوسنينو قولا لينا جان جين خانا جتش لافا سوتا جتش بريدا جتشون برباج سارا جتشون مدينة يامون. طيب حتى يرتدع عن جرمه وإثمه دليل راكديبو دغونغورا قدارا بدي قدوسن الراكديبو. ليس مهمتنا أن نسبه أو نحط من قدره. نما بدي قبو إسا الرفسون نراني قبو قدري إسا خفسون نراني قبو صدركا إسا خفسون جتو أو أن يفهم منا عداوتنا له. نتيجرتي جبنس تلاتم إسا قمنا كان إني نراهبتو قدون هم برباچسو نما دين التيامت سراني قبو نراني قبو جتو وبغضنا له جبن سنتي ساقب نغرسيسون. فليس الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر مبغضا للناس ولكنه محسن. اقتربت سيقلتي صلاة المغرب هم تورانا مر أوركتي خير نما يامون جبن سنما غرسيسو أكانو تجبنو جتشو دامتي أكانو تغرتي خير نما سنين فينو غرسيسو دا جتشو ولكنه داع ركوب ولكنه ناصح نما ركوب رد بلنتين كن ناسيا نما غرتي خير نما يامو غير خير نما يامو تي ولكنه موجها ولكن سائن بما فيه الخير وان غير خير نما يامو تي. نسأل الله لنا ولكم الثبات على الحق. نما كانت عمر باجي ساره جتو يرو دعوا غوتو يرو نما دين التيامتو اكا نما جبن سنما سني قبون تين اكا نما سنتك يسون تين تفتودان تين أتيس ربي استكجلتي بكن الردك سندقوت ما نجد. أيها الإخوان قد يكون السبب عند بعض الناس السباب عند بعض الناس يعني نما الربسون قرينا ما برتي آخذ مدى التسلية والضحك إتم بوهارو في اتخفلو رتم فرتنا مقرين نما الربسون كوني تكيسون توني وما اتخفلني في وان اتم بوهارا تكتو اتخفلتي جريتو. فيلتقي البعض بالبعض ويلعن بعضهم بعضا. قرين قريت فيه ولا الربس والتكيس قوسا والقرو ويقذف بعضهم ببعض بكلمات والورورانني والدربج جتف قطارا ها أكا قوسا في خفلاجة أصو خفلني وهم يضحك. Ba'duhum ilaa ba'd. Khoflaati warra wal arrabsuu jira. Khoflaa warra wal xiqqeessuu jira jechuudha. Wayamzah ba'duhum ilaa ba'd. Qoosaa keessatti gariin garii qoosuudhaan jecha hamaadhaan jechuudha. Wahaadha kulluhu min al-khata. Dogongorarraa aboo nuti saahiba kiyyaa bara dheera hojii jirra jechaati jecha hamaadhaan waliin jechaa nuti qoosa goona hanjama goona jaan. Wanni kun hundinuu sirriidhaa miti. فإن الألفاظ السيئة لا تليق بالمسلم. Jechi fokkotaan qoosaa godhuun islaamarraan eegamtu. ولذا يروى في آخر الزمان maaltu odeeffama تحيتهم سباب. آخر الزمان keessatti wani dhufu wal arrabsuun salaamtaan isaanii arraba ta'uutu agarsiisaa jira. Maaliif? أو يحيي بعضهم بعضا باللعن wal abaaruudhaan wal simachuu abaarsaan arrabaan kana ta'uu dhufu والشتم والقذف waan fofokkottuudhaan jechuudha. Maaliif? Namni islaamaa waan kanarraan eegamu keessaafuu حد القذف ولكن يتساهلون بها jecha zinaatiin wal darbatan jecha fokkotaa badii dalaguutiin waan kana hunda nama islaamaa irraan eegamu. فالمسلم مهذب القول لا يقول إلا حقا ولا ينطق إلا بالحق. Namni muslimaa kana jechuudha. Haqa dubbachuu haqa muslimni muhadhab naamusa qaba. Haqarra guddate لا يقول إلا حقا haqa malee dubbatu ولا ينطق إلا بالحق malee dubbatu maas. فاحذر المزاح السيء هنجما فقدت في الرأيك قوسا حمتو والكلمات القبيحة. مالف وان كان هند في الرأيك جتو. مالف المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده كما قال صلى الله عليه وسلم. تنف نمني مسلمان أما نمني مسلمين الرانجية به الربا ساتي في أركسات الرازي. واعلموا رحمكم الله أن أحسن الحديث كتاب الله. الرجالان جتشا ربيت. وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. الرجالان ترى خران محمد. مالف وشر الأمور محدثاته. التيم فقدتون أمريدات سوان قيا غيسارف. وان جلنا وان كان عند الرائفين. إيجا رب واقع جلتو مسلم رجا رب واقعه. هذا والله تعالى أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.